Jeefis obbolummaan dhalootaa waan ganama uumaa rabbii uumaa rabbii waan rabbiin deeraa rabbii harkan keenya jechuu barbaadeeti. Obboleessi obboleessi rabbiitis dhugaa ni jira. Garuu immoo obbolummaan ta foonii ta lafee ta dhiigaa suni haadha rabbii abbaan fedhee umuruu hin danda'u. Dhimmi amantii waan biraati. Dhimmi obbolummaa dhimmi gartee foonii fi dhiigaaf lafeedhaatis waan biraati. San warra beekumsa qabutti irraa dubbatanuu miti. Obbolummaa wanni muru hin jirtu jechuu barbaadetti. Abbaan waan fedhetti amanu dimokiraasiidha. Jannata kaseentus isaafi miti. Garuu akka amma inni ijee kanatti maqaa abbootii keetiitiin maqaa haadha keetiitiin faa waan biraa fokkattuun dalagin malee waan walitti isin fidu waan wal dura isin dhaabu jechuu barbaadetti. Ta dhimma dhuunfaa kan keetii immoo akka fedhe jiraachuu mirga qabda. Jannata kaseentu namaafi miti. Matuma keetiif seenta. Azaaba ta'us matuma keetiif seenta. Taani shekotii tutti si guuta yookaan paastarootidha. Atillee nama dara sana fakkaate amma dura amantii keessa jirtu waa waa beektee nutti himtu se'u. Kanaafuu jabaadhu afaaniin hin dadhaqini amantii san teessatti amantii san jabeeffadhu amantii biraatillee kabajaa godhiif. Salamaan sin jaagalatu. Elaa ture Kanuma ummatu. jedhe. Deebiin kee hayyee deebii ni barbaadu deebitee taaf ture ummatu. Ani immoo elaa. Obbolummaa jechuun badhaadhota ta'e yoo miseensa laa ilaaha illallah hin ta'in firoomni illee hin jiru abbaa fedhe maan ta'in jecha kooti miti kan jedhe ilaahi innahu laysa min ahlika jecha isaa dhagaye namni dubbatame ilma nabi nuuhi. Oggaa saattan sii maxxanse oggaa darbes kanuma siin jedhee keessaa gale oggaa alanas akkana siin jedhe sababii keetii ummanni amantaa biraa na ciniine amma wanaan hanga dhiibne garuu an adda hin qabne sodaa namaas hin qabu. Rabbiin malee waan sodaadhu. Balaa keeti. Dhattee matsaaf quddusii akkana godhe naan jedhanii gastii koratti dhufanii natti himnaan feetan ajjeesaa feetan fannisaa nan laallatu jedhe turun badhu dhaggeeffadhu. Maanoo gaafti inni dhufee mucaan kun maanoo xissuudha waan natti hojjetedha. Maal godhan aratanii dhufan ijoolleen masii ijoolleen beeku kiristaana dhufanii mee deebiin koo maali turun badhu balleessite naan jedhe waan kana irratti yaada naan kenne akka nama na jaallatutti. Dhufanii Mubaarak matsaaf quddusii nu jalaa xiqqeesse moo kuteedhanii gastee natti himan ilaan jedheni. Isuma dhugumaan dubbadha. Miidiyaa irra jirraadhaan miti. Feetan ajjeesaan jedheen wallaahi amantii namaatti bu'amuu jaalladhu. Feetan ajjeesaa, feetan fannisaa, feetan immoo akka matsaaf quddusiin jedhutti hiisisaan jedheen. Utuu quraana taate quraanni hukumii qabaan jedheeni. Dhibee kilmaa tokko sitti dubbate itti gaafatamaan isaa ana waraabbadhaa jedheen eeyyameefii jennaan waaqayyo si haa eebbisu galatoomi jedhe. Bakka nu waan barbaanne goone deemanii mucaan torbeen geenye Yesuusiin gooftaadha jedheera fula Yesuusiin qeebaleedha jedhe qeebalu durban wallaahi waan kolfalu miti kun Yesuusiin Dhiifama qeebaleera jara jedhanii dhiifama qoy jara qoy na qoy qoy bitee qoy jennaani. Yesuusiin qeebaleera jedhanii turban eessaan natti dhufe beektaa amma immoo Cinqiyan keessa ture tun badu wallaahi summa wallaahi hin dubbannee laata waan kana irratti ati achumaan dhufanii Abu Muwaaz sittan hima kunoo maqaa waamee barbaadde meeshin godhe ustaazonni guguddaan namoonni bakka quxuran qabu diinnis hin beekta isaatiin sun diinni arcoo wayii kan galaa bosonaa jedhamnaani mubaarak waa tokko ta'an jiru qabsoon keessan kufeera galaa jennaan kaan harka kennatee yeroo inni galu arcoo wayii haftee turte beekta Arcoon sun kanatti makadhu. Kanumti amantaa baxabbataa jiru mubaarikii maaloo maaloo ajjeesaa jedhee mucaa bakka maala sitti hima. Deebi'ame. Ustaazonni na gaafannaan yaa ustaaza koonye hangaafanni shahaadaa gadhiisuun obboleessummaan keenya illee addaan citte. Ana doorsisuu yoo ta'e malee deemaa feetan ajjeesaa lala gaballaa jecha koo kana. Feetan ajjeesaa feetan hiisisaa feetan fannisaa isin hin gaafannu. Amantaa koo miti amantaa pirootestaantiifuu murtee kana hin kenneen. Isin amantaa koo tuqee miti ragaa qabadhaati itti deemaa jedheen. Arrabseeraan jedheen la. Dhugumatti mucaan kun amantaa islaamaa arrabse ragaa qabda itti deemaa jennaan. Okee jedhanii mana Asiyaatti immoo na waaman ammas dhaggeeffadhu. Mana Asiyaatti waamame turumbatu. Tarii kana isaa jabda haasaa koo kanaatu waa si jalan darbu si biratti. Mana Asiyaatti immoo na waamani. Mana Asiyaatti na waamame Mubaarak jettettaa akka barbaaddan godhaa jettettaa naan jette. Jennaani eeyyeen jedheeni. Taa'ii gaa naan jedhame dhaggeeffadhu rabbii jedhi. Taa'ii naan jette Asiyaan. An ta'uu barbaadan jiru. Viidiyoo baradhe viidiyoo baradhu naan jedhame bas. Viidiyoon baradhe taa'ii naan jedhame. Nan taa'e. Hin bilbilami, hin bilbilami, hin bilbilama. Qabaa, tumaa. Yemma obboleessa godhatte. Achumaan achirraa viidiyoon waraabbatanii gaa. Maal kun bineensi naan jedhan eenyunni? Ijoollee waaqayyooti gaa. Maal kun bineensi? Obboleessa du'aa kenne jedhan. Gaafa inni matsaaf quddisii kutee jennaan matsaaf quddisii kuteettanii natti maxxanu du'aa gaafa isinii kennu maaliif gastii qorra teessanii maal kun abaaramaan maal naan hin jenne. Gaafa inni quraanaaf hadiisa xiqqeessu gaafa inni akka barbaaddan jedhee warra islaamaatti eeyyamu sinitti dhagahame duuti isaa. Waanan taajjabe taajjabeen kalaas fixan miti haasa'aa ee fixan lammata hadhaa kaaftanii viidiyoo hojjedhe gaa. Achumaan dhaqee isaaf immoo akka obboleessaatti viidiyoo kana dhaqee maxxansee fi hin galaa fi dubbiin. Galee? Gala. Obbolummaa jechuun badhaadhota yoo miseensa laa ilaaha illallah hin ta'in. Jennee viidiyoo kana hoggaa hoggaan si adda isaa ta'a. Kanaafuu akka obboleessaatti akka obboleessaatti akka mubaarakitti wanta ati namiite hin jiru. Utuu obboleessa shahaadatayinii ta'an immoo tasuma moor wanta ati namiitus wanta ati namiites hin jiru. Amma immoo atuu shahaadaa gad dhiiftee deemteetta. Yoo immoo isa zulmii tokko tokko na arrabsaa turte dhimma isaa irraatiin minaamin minaamin yoo ta'e rabbi siif dhiisu san. Ani obboleessa kee hangafaa. Obboleessa kee hangafa keessaa iyyuu immoo waan an sii ta'e atuu garaan kee si beekaa. Isuma dhugumaa ati yeroo Turkii dhannus yeroo Finfinnee jirrus waan an sii ta'aa ture isuma dhugumaa nan rifadhe garaan na rifate. Mube mube Oromoon maal jette beektaa? Warra Dargaggoota kuma lama turumbaduun keessatti aadatanii dhaqee. obboleessi koo turumbaduun warra inni narraa yaani qolataa ture inni ijoollee harargeeti. Rabbiif jecha malee obboleessa kee maammee narraa qabaa ture. inni. Obbole warra yaani firaa ormaa narraa qabaa ture. Dhageesse mee bakka inni itti balleesse fidaa. Mee waan inni hate fidaa. Hin qaxaqqanna. Hin ajjeefna hin balleessina jedhee falmaa ture. Tokkittii ragaa malee narra deemamaa jiru sana keessa naa buutee waa isaarraas akka waanan mucaa kana baddalee anaaf siif rabbitu beeka waan jiru na xiqqeessite nama keessaa na galchite ati isuma dhugumaa jechuudha. Nama keessa ana kootti takkaa qalbii cabee namni akka keetii qalbiitti cabee hin jiru isuma dhugumaa jechuudha. Qalbii cabee namni akka isaa tiruun badu qalbii na cabse hin jiru. Maaliif sa'aatii sana keessatti ni ragaa arcoon haftee jechuudha. Arcoon mubaarakiin duula mubaarakiin balleessinaarraa haftee haasaa isaa qabatteeti obboleessa tiruu caala waan amannu hin qabnu jette garuu itti milkoofne immoo itti milkoofne. Jesse ati bineensaaf na kennite miidiyaa kanarraan balleessan jette bar miidiyaa kanarraan balleessa wallaahi ana harkatti bada naa fidaa mubaarakiin maal maal amma kana alagaanuu amma kana hin deemne ammatti deemte lamaan hin jaa'u koreen inni ijaarame jajjaba kun jarootii abbaa gadaa Oromooti. Kun jara abbaa garaa Oromooti. Kun jara kana hin balleessine waa tokkoon achuma. Bara baraan ajandaan naa qophaa'a. Inumaa dadhabamee hin dhiifame. Walumaa galatti rabbi siif haa dhiisu. Ishii gaa. Kanaaf rabbi Isa siif haa kaanitu dhiisu. isa Isa kaanitu immoo hin ta'in isa Laali dhuunfaa awwalee isa qoy awwalee turumbadu turumbadu qoy yaa isa kaani akkatti sun miti ta'in amma ati amma dhiifamu achumaaf deemta anaaf gala wanni ati isa jettu kan miti mubee isa obboleessa kan keeti. mubee isa kan dhiinfaa isa kan dhuunfaa isaa isa hangafummaa kunoo jilbeenfadhee nama 6000 biratti obboleessa koo oolmaan irraa qabdu doofummaa kooti yeroo sana wallaaluma kooti miidiyaa irra reef dhufuu kooti siistama itti fayyadama miidiyaa wallaaluu kooti si cabseera kabaja siin malle sii kenneera garaa koo irraa obboleessa koo hangafa koo abbaa koo dhiifama naa godhi sitti balleesseera adaraa namoota jaallattu adaraa hordoftoota keeti adaraa waan itti amantu adaraa lafee haadha keeti dhiifama naa godhi sitti balleesseeraan siin jedha jilbeenfadhe. Mube tolli hayaan dabarre lolli bagaan dabarre jette Oromooni. Awwalee dhuguma yoo ajandaaf kana godhatu baattu taate silaa haatee bareeddii jennaani karaa kana dhufaa jirti jedhanii Oromoon haasaa waan haasaa fixxe nan bifne waliin ilaalla mube itti fayyumaa irraa tufii fi bira dabri. Awwalee afaan jette kana qofaa miti obboleessa kan kee akka gaariitti kiisi jaamaa karaa naannoo keessanitti karaa jummaatti qajeelii kiisi keessanis dubbisii haadha manaa isaatillee hundumaa dhiifama gaafadhu. Dhugaasi qofaa miti namoonni miidiyaa kana irratti anama anaa fi nama wayii Namoonni gari gariin nuuf femasanii nu qofaa miti, jaartii tiyyaa fi maatii tiyya hunda warra arrabsaa ture jira. Akkaataan itti fayyadama nama keenyaa miidiyaa irratti dhugaadhaaf haala fokkataa ture. Anumaanuu hangafee jechuu barbaade, sirriin jira jechuu kiyyaa miti. Si qofaa si miti, nama hundaatu tartiiba hin qabne. Takuutti irraa baradhuuti, yoo immoo ganaa kan hin deebine taate galatoomii. Namni waan kutirraa waa baratee dhiifama gaafachuun sun qarooma gamnooma ulfaadhuun sin jaan gama kiyyaan. Dhugaadhuma onnee koorraatii turuun badu ittiin deebi'us karaa isaayyuu hin ba'u. Hangafa kooti, filannoo an qabu kabajuuf kabajuu qofa. Garuu waan darbeefi dhugaa amma kana madeessee kooyyuu hin beeku. Bagan tuttuqeeyyuu amma inni natti qabamee jiru arge bare. Garuu yoo danda'e waan inni jaallatu hundaan isa kadhadheera. Dhiifama naaf godhuu irraa immoo baradheera. Utuu amma nama miidhan hin beekin baay'ee nama miidhuu. Bari turumbadu mucaan maraataadha. Ati na argiteetta. Obboleessa kooti, bakka hin ciisee, akka itti ciises, akka itti tures Turkiitti na argaa turte. Inni na wajjin naqee deebi'ee bineensa natti ta'e jechuudha. Si biraan deemu jedhaa bo'aa deeme bara gaafa deemu. Si biraan deemu jedhaa bo'aa deeme kee lakkii waa tokko dhukkubuma wayii qabu fayyaadha jedhee jechuudha. Achi as natti deebi'ee wallaahi na rifadhee, isuma dhugumaa turumbadu kan caalaa wanti nama rifachiisu jira. Isuma dhugumaa. Si galee waa'ee dhukkuba kootiin namni na zollome hunda fuuldura rabbiitti isin gaafadha jedheen rabbitti kennadhe taa'e bar. Guyyaa nan dhiifama namaa gochuu dhiisuu achirraa ka'e. Nama man jaalladhu hedduudhaan wal dhabe bar. Sababii dhukkuba koo sana. Dhukkubni kan rabbiiti. Hin beekamu waan namarra ga'u. Dirqama namni madaa'ee madaa mul'ifatu. Isin galee utuu yeroo sana dhaqee yaalamne ta'e silaa natti xaaxee du'eeyyuu na dhabdanii fakkeessuudhaaf boossu miidiyaa kanarratti nan arge bakka. Miidiyaa kanarratti namni fakkeessuudhumaaf bu'aa malee utuu jiruu wal qaqqabuurra galatoomaa qabitu warra yeroo sana na jajjabeessitanii akka yaalamee ilmoo kootti deebi'u na goota. Wallaahi rabbi ilmoo keessa isin jiraachisu. Lamaan ni nyaamamu, rabbi si fadhiisu gara kootiin.